Nageni barada wa rinda watano duwa sakana avjani sinitimadu tana kani sinitimu anisisai girmati. Amma koranon adda bauti warshano misha warki midrok lagadambi o misha akadabu ministeri albuda boba fi gazi umama beksi sejram. Kampani ni midrok godina guji lagadambi ti warki o mishu erge egale wagotan digdama la kofsi sejram. Kampani chi yiro amma isa yiro e yamisa want umrefi baradar birra egale yamni akharum famu gafa chaturim. Amale umman iba kemikali kampani cha kesabu faya namafi na norati gesa jiru hamata da jechun walta jiwan adda darati komida gesi fachatu sa niada tamam. Ministeri albuda boba afi gazi umamati director imota communication yo boba cha faji ifsa media afkenda nini umata marisis nejira. Kemikali kampani cha kesabu faya kenyarati mida gesi sa jerejira umati chijadan. Ministeri albuda boba afi gazi umamasi rakun kun kama bilisa taen kuratami hanga mirkanauti kampani chi guya burura egale akoji abu murtaejram. Korannon gagge famusi hanga dandameti yero gababa kesati akat umramu tasifamam. Wan korannora argamu kampani chi lub bufi kama nama akasumas nanurati mida gesi suniyo mirkanae hayyam ni kampani cha nihakama badida kapsisef benya ni kafalajadan. Reporter kenya abata faisazitu gabase. Minister Re Mume Ethiopia Dr. Abiy Ahmed gagara angoti ufani guyotan soja ta ejram. Guyotan kaniniti biya kesati nanule jada watanijiru. Dawannan turefi halijiru malaka fakatu akalu wakala want intale nutimuf asnechina tergama. Akalu analufu sinjede ejram. Mbaga nagano egde. Hayye me Minister Re Mume Ethiopia Dr. Abiy Ahmed nanule jada watanijiru. Nanule da watankana kesati simanna nadada asmuhinjira. Sibida. Akoli galati me mwanka nami akamititi intalte wanjiru me da watata kenyebrani. Ega da wana Minister Mume Dr. Abiy Ahmed media niste media wasa kosmatis media ya latini balinani kankachifame biyati rako kesatukte rako nkulimo kawo gota digdemi torba ko fasuntane kawo gadi bata yero wa dagala nega tokuma biyaratti wanchim surati fu le fachuran kan isana asata isani kunis mo la pena mo te du ke sagalera darbes mo median lem ballinan gaba sani du chuda dubbi dubbatan ke satimo yero digdemi yero deqa so domishan dubbi dubbatan ke digdemi sadde wanto why ethiopia la kan kasan je chuda kumal mulisa agam jalalafi tokumma ummata ratti ojjechuuf kutanno akka qaban kan mul'isu da jechuudha. Keessumaa Itoophiyaa qofti osoo hin taane waan biyya keessaa osoo hin taane ollaa waliin illee amma fakkeenyaaf Eertiraa yoo fudhatte nageenyi naannoo kanaa waliin qabdu baay'een jiru. Kanaaf Eertiraa waliin illee haraara buusuudhaaf akka hojjetanidha kan kaasan jechuudha. Kumaali mul'isa jechuudha. Tokkummaa yoo cimee jedhe waliin misoomuun akka danda'amu kan mul'isu waan ta'eef kanarratti xiyyeeffataniiti kan isaan kaasan jechuudha. Egaa uummanni biyya kanaa jedhan hayyuun Mohaammed namoo waggoota darban keessa sammuurratti hojjimaa ture. Sammuurratti waan hojjetame kanammoo sammuunsaa madaa'eera. Sammuurratti waan hojjetame immoo sammuudhumaan fayyiftaa. Amma fakkeenyaaf yoo qaamni namaa tokko dhukkubsate qaamni namaa sun qorsa yookiin dawaa fudhatee fayyita. Garuu sammuurratti waan hojjetame immoo sammuu madaa'e sana kan itti fayyiftu sammuudhumaanii. Kanaaf daawwannaan kun barbaachise jechuudhaan akkaataa isaan itti kaasan jechuudha. Harkaan miti kan hidhame jechaani waan ta'eef jechumaan hiikuudhaaf iyyuu kanaaf daawwannaa biyya keessaa iddoo garaagaraa naannolee ijaatti kan taasisan jechuudhaan kan isaan kaasaniif jechuudha. Egaa namni waan garaa isaa keessa jirus bal'inaan kan dubbatetu ture jechuudha. Kanaan dura fakkeessuun isa ta'u sodaadhaan namni hoogganaa isaatti fuulaa fi fuulatti waan dubbatu miti. Wanta baardaadhitti ta'e, wanta roobeetti ta'es hawaasni baay'ee dinqisiifateera jechuudha. Maaliif kallattumaan wanta kaasuu qaban miiraan kaasan. Keessumaan jechuudha. Kun maal mul'isa? Hagam dimokiraasiin kun lafa qabachaa akka jiru Itoophiyaa keessatti mul'isa jechuudha. Inni kan biraan fakkeenyaaf daawwannaa isaanii kaayyoo hedduu qaba. Jalqabuma kan dhaqan gara Sumaaleeti. Uummanni Sumaalee fi uummanni Oromoo waliin lolli. Kun beekamaadha. Kanaan duras yeroo adda addaatti waan kana kaasaa turre jechuudha.
garu maini wantikun akan imbabalani fala argachu qaburat yefachun angara sanetti malun am fakenya fu manikun amanta dan qacce dan kisani dan tokke ni bekam kan ratti ojjechun barbaach sa akate bekani gara sanemti lemel qabsoro mo kestam fakenya fu minoro mo bar amanta qoftin suntan radio na afan romo jal qaballe mo qali shot baram qabsoro mo kesetti somalun ni geesani gumachani ummani kun agam welfed akani welfed umulli sechul ujalala kanchi surati kanchi yefate ture chul dawanna sani ega awasa walinis wal baraniru awasa simannan tasfame fa agama kanna dagsis nami tademi gute tikani san simatte chuda do wangara garat am fakenya fa asosa fatis fudachuni dandesa ambrutis fudachuni dandesa am dawanna kanratti ummani dugada baqitu baye simatte muchamlis sira wanta ajaiba wanti ummani kastoko kesa irga isin filatamtani an uftani ille sina gabu bisejira kan jidu ka atni jir sirida ega bakada kanitti si rakon awata bra kaufi accuma baka o gantoni jiranitte chuda kallatiyo jis ka atin turan jechuda doktor abi wan baye wada galana kumati kaste irga sangara an gotti ufanis karana gan jechuni danda maqabso ummatatini umman ballinan qabsa ira gara an gotti kan ufanis ega jalqabbin tani gari chure umni sari simmo akkanni baredate umanni biya kana kun abdirra qab de gersa qofan so santane ojia ko jetani fa mamatu barbaachisa ofsunis barbaachisa dagagunis tasgabbau qabu tasgabani wanta de gersa taisa wanta tawmo ofsan egachun amma buqonna seena arat jalqabe jira Ethiopia kessati duguma akuma tukafte qarram margame dukane sokin ballesun rakko kesse of golchun isi ittigaftumma seena jela namambas ni tawu sadargisi eye namambas akuma amma warisin note derban kesi dogogoron dogogoro jetan maqansani ka ajiram qarra guddaa Ethiopia daf argame jiram waytaama kan qarra kan dukkane sunis mo imbaach suuda yega karana gan waun dogigge sun barbaachsad amma waldi gunin barbaachis wali jaaru male ifan yaado fi ibsu gurmaaw qabso siyaasa kesti karana gan gaggesu parti le murkatto ta siota anjechuda maatu barbaachsa gafi qofa taresso sontan akamittin dibren demokrasi biya kana ballachu akadendowrat ojjechu echud akamittin dargaggon omman biya kana karana gan qabsaay qabso barbaachsu gaggesu akadendow kana ratti ojjechu akakabanida Ethiopian ga edumina sababta blamota edumina amanta edumina ada edumina wa eddu ka garu mo amma gara edumina yada fesu metsutis cewu qabdiga hundumtu mo sena ojjechuda cime sena ni numa muni ojjeta mamale kanaf kana ojjechuda hundu tumsu qaba ga garma saatin mo kambe kamu man Ethiopia yochi nasalite am fakenyaf isaniga qabso ballagefni ake isan fakatam qabso kanadu karafini na techuda timbulunna ke sabani dablin obolewani yechuda karaqa f demokratawa tayin walerati qabsani tinjifannon kun kanindu injifannon kun edgedu fe mo am walqoqodun barbaachisu injifannon kun akagalmagaw motumma ke satti walqoqodin sijiranna motumma ke satti walqoqodin sijiranna cum sinjiratu kanaf tokumma cimsu addiduma yaada ke sumesun tokumman adema mejenna yero diyotti biyikun gara bi abdi qaltitti cewa kadendes media le ne dunis way doctor abiy yero dubatan nama habdi qabeessata antu garhan gotti dufan jedani bayewal mediale biya ala edun sani kan gabasan jechuda ega hundu walteyo tumse rakkon jiru formatani argata jechu mumichi ministera qofti ademsi sani jatamus gochi sani jalatamus isan qofti biye tanafudani isanira qofa baatulunin barbaachis de garun barbaachis haye akal baka wanti intalse da wanna mumicha ministera lalchise dawot takenya wangete galobis injechun barbada ulfadatis haye dawot takenya oduwan kenya kuma tufani tijru odu tanu tandarbam da wanna ministera mume Ethiopia Dr. Abiy Ahmed debo tagaragara media akati gabasa jirulatam Ephraim tafarramo wankinde sakatanu tsinitima
مدامني جاف توربان توكتانيرو منستيرا مومي توبيا دكتر أبي أحمدنا بيوتا ولا سديدا وطن نانو لتوبيا في قدنا لأوروميا والتساد ديتا داكانيرو ماليف نانو لاتا ميديا مالجداني غباسن The newly elected leader, of course, for a good transition, for a good transition, which he said, President Uhuru Kenyatta said that was a very good lesson, you know, from Ethiopia for managing diversity, but also for the African continent. Ummata dallani ada obasan gafa ambosan bakka hunkurad alanama maikelawi chufisan gafa chias debian jetti kubesroitans daramichumne dino walin kolan sabbati kenya dinagdeda hidama kenya snufika olla wali firkora gafa kenya twansa africanio ustujade we're not proud of what we've been doing for the last couple of years we want to do something great something new one hojinnin ofen tool one hara hojin we are very much looking forward to seeing how we can deepen this partnership how we can deepen our security relationship how we can deepen our economic relationship ful durakenya tihitanna nagenye gurat walutumna dinagdin walitranne hariro ummatas cimsanna ethiopia af kenyan nagenye rat walindulu elban shororke sitotaf nagenyi wara warra somali hokkori warra sudan kibba yeroni rat falu jada gabasni the citizen digital gafa sudan deman walintane biye egna imhidala gabayya nunte jaran presidenti warra sudan jera gabasni afrikanius miyet mwasalat at-tansiq baynana bishan al-qadaya al-iqlimiyya naginyana no merkanisuf muddi hidannir wa in hidala gabayya sunuf dubi ayomiti waluman egna Jainan gara Djibouti michum mangana mani fininti sirna dinagde walon hogan wa in bufata donis imma walo Kenya jarani akekan But this visit meant to further strengthen our existing bilateral ties to new heights dinagde gamtom ijar jallisi walo porti walo dandi walo parki walo communication walo fena yom hojjen refu harka kudangeny the federal Democratic Republic of Ethiopia and the Republic of Djibouti are closer to each other as they have never been before. Chala tuwaliti sikna wan walo heddu kamna. Minister Mume Ethiopia Dr. Abiy Ahmed erg angoti ufani biyota olla sadis da watanijrum. kana malesi hariro diplomasi Ethiopian biyota dunya walinkabduch imsuf bakabota biyota shani walinis wajira sanitti simatani walin maratani jiru mari fi wannan kun bu amalif Ethiopia af qabalata kana mu kan tintale yeron tolera asnachina targama yeron tolera anarufu sin yeder fadu sisai ayye mi akoli galati mumich minister Ethiopia ga angoti dufani umri ga buya gababduda buya kana kesetti garu biyota olla sadida watani jiru da wannan kun me hi kamali qaba Ethiopia da tolega galatomi ga kuma sala kalun ka sai guyot sodomi jaler ga minister remome Ethiopia angom minister matrufani guyot sodomi ja kesa guyot ja biya baket da kan sanda barsani ga dawon nasani kanas kan fulle fatan biyota ollatida igara kun nagenye Ethiopia wogota sadan lama darban fure biyota ollale hala yadesira namon heddun sababa waltibu satren biya bakatani tira kadisan jirani kana fana walqabatega nanno biya kesa ratasgabinu mame biyo ta ularati fulle fatani tira kadisan jirani dawanna sanis jalqaba Djibouti tira kadisan taisani tanse Sudan tanse mo Kenya tira kan gaggesani kan jirani garu tu dawanna biyo ta ulalle hinde mindura bakabota biyo ta shanifana femfini wajrasani timariatani kadisan jirani president Israel Revan Reblin lin kasumas ergama da America Donald Yamamoto motumota gamtomanit kontrara gamirga namoma za Riyadh walinis maratani kanisanjani ministera nano qabenya fi bishani Saudi Arabia Abdurrahman bin Al-Faidi Fanas maratani kanisanjani egadawon mumichi ministera gafagu yala mafamo mudamani wajrasanit ministera Haja Ala Kenya
አምባሳደር ሞልካ ጁማ ወሊን አከንሳ ማለትን ሙደመኒ ጋፋ ጉያ ድግደም ይሸነፋ ገረጅቡት ይተከንሳ ኢሳን ኢመለን ዳወና ቢዩተ ሰደን ከነከሰት ታይሰን ኤጋ ጉዮተ ጃቱራኒ ገራገሩማ ጉዮተ ኩደቶ ኮግዱት ለከን ኢሳን ጉያ ቢዮተ ሰደን ከነ ቢዮተ ኡላ ሰደን ከነ ከንሳን ናናን ዳወና ሳኒ ጫልቀባቲን ጅቡቲ ለከን ኢሳን ዴመኒጋ ኡንዲከኛ ኮ ሚዲያራ ቲወርደፋቱር ኦብሌሰኮ ምን ኦብሌሰኮ ሃንገፋን ፈ ጅደኒ ለከን መርጊሌ ፋና ስማይል መርጊሌ ፋና ከኒ ማሪያታኒ ከሱማሞ ኤጋ ጅቡቲ ፊ ኢትዮጵያን ሀሪሮ ባራጥራት ዳከን ሳንቀበኒ ሚሻሌ ኢትዮጵያንገልችቱ ኪቱርባተ ሚሽከኒ ኦል ኬሱማ ቦባን ካራ ጅቡቲ ዳከን ኢትዮጵያ ዳፍገሉ ከናኒ ሲሞ ዶላር አሜሪካ ቢሊዮን ተቆጣው ኢትዮጵያን ጅቡቲ ዳፍክራ ካፈልቲ ከና ሸረፍ አላ ከና አምቢሱዳፍ ቶፍታ ተቆፋ የደመኒ ተከን ኢሳንጅራን ሚስተር ደሞ ኢትዮጵያ ኩንስ ቡፊን ዶኒ ኬሰን በኬኛ ኮታቲ ኡምና ቄለንሳ ኢትዮጵያ ወሊሚሱ ሲናቴል ኢትዮጵያ ከሰገላ ንስኒን ስሙ ኑጋልቻ ወሊሚሶምሱ በርማን ያደጀዱ ካሰኒ ፕሬዝዳንት ጅቡቲ እስማኤል ዑመር ጊሌቲፍ ቲን ፍረተማ አርጋቴ ከንጅሩ ሁንዳውል ገሩ ጅራቶኒ ለሚሊዮን ኢትዮጵያ ጅቡቲ ከሰጅረን ከበጃ አካርገተን ማሪ ጉዳ ታይሰን ይጅሩ ኢጋን ኩኒስሞ ቦዋ ጉዳ ፍዳ ከንጀደሜቱ ያደሙ ቀልቢ ሚዲያ ሄዱ ከነወይጋ ዳወና ሳኒ ሳን ሱዳን ትገገሰኒ ዳወና ሳኒ ሱዳን ከነን አከሱማ ሀሪሮን ዲ ነግዲ አኩ ማጅሩት ተይ ኤጋ ሱዳን ከሰ ለሚሊዮን ኢትዮጵያ ሚሊዮን ለማ ኦልታን ሱጅራቱ ለሌ ኢትዮጵያ ሚሊዮን ለማ ጀቹ ለኮፍሳ ናኖሊያ ከጋምቤላ ናኖሊያ ካሪ ናኖሊያ ከቤኒሻንጉል ጉሙዝ ለኮፍስካ ከነ ንጫለ ዋንቴፍ ኤጋ ጥየፈኖ ጉዳ በርባዳ ወንት ኩኒ ከነፋለወል ኩኒ ኩኑም ሰው ምርግሳኒ ኤገሜትኒን አከጅራቱፍ ኤጋን ኢደምቶኒ ኩማተማ ለከዋመንሌ አከ ሂከመን ወንቲና ማጃይቡ ፕሬዝዳንት ሱዳን ኡመር አልበሽሪን አተተማን ጋፈነን ለፍሲ አዳባሰኒ ኢደምቶኒ ኩን አከገዲ ለከፈመን ኩን ወጎተ ድግደሜ ጃረት ኬሰት ምርገ ለሚሌ ኢትዮጵያ ኮፋስ ኦሶ እንታኔ ለሚሌ ኢትዮጵያ ታኒ ቢዮተ ኡላ ኬሰጅረን እሌ አከገዲ ለከፈመን ሙርቴን ደርበር ኢሰከነ ኬሳሙ ሀርቲ ሰገልተሚሽን ታን መነዳ ሱዳን ከሰት ከነርገመን ለሚሌ ኦሮሞ አከታን ዋጅሪ አበተ ዲሞክራቶው ሞቶሮሞ ግዱ ገለሳ ቲበከነ በክሲር ኤጋን ለሚሌን ኩኒ ገለፍ ከፈመን ይትከንሳንጅራን ሚኒስተር ሁሜ ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ አህመድ ሱዳኒት ኪዳምቶተ ሲያሳ ገለክሲሱን ሳኒ አከስኛት ወሊ ገልቴ ረገውን ሳኒ ከሱማ ኪዳምቶኒ ሲያሳ ሄዱታን ሳውዲ አረቢያ ከሰከንጅራንጅሩ ዳወናና ከሲ አከ ቢዮተ ገራገራት አደም ሲፈሙ ለሚሌን ኢትዮጵያ ቢዮተ ገራገራ ከሰጅራን ኤጋ ጋፈቻ ተደ ከንሳንጀ ኩኒስ ዋፊዱ ሳት ተደ ከነገርሲሱ ኤጋ ኬንያ ከሰተ ሰከሱማ ቡፈተ ዶኒ ሚሶም ሱዳፍ ወሊ ገልቴ ረጋኒ ተደ ከንሳንጅራኒ ገሩ ሚኒስተር ሙሜ ኢትዮጵያ እርገ አንጎት ዶፈኒ ጉያ ጉሩዮ ተሙራሰዳ ቢሩታኒ ጀተኒ ሂምቤ ከኒ ኩን ነሞተ ሄዱ ብረት ካሳት ከን እንጅሩ ኢመከና ነመቶኮ ቻይና ቤጂንግ ራ ካዲማማ ዶክተራ ግርማ ሸቱ ኢመከና ረት ኢያደ አከኑፍ ቆዱ አፈሪ ከንጅሩ ከን እንጅራቱ ቻይና ቤጂንግ ዳ ዳወኒ ቶሊድ ዴብና አየ ሴራ ኩማካበረተ ሜኒ ወጅረሳ ከሰታ ኦጂ ፔፐር ወርኪ ኦጂ ወረቀታ ከን ሆጂ ቆኔ ጉጅራ ካንሞ ሐለም በየቲን ከሰጅፍት ኩን ሐለም ዳዳ ዋንቴፍ ሙሜ ሚኒስተራ ኩን ሶቼ ኦጂ ዲፕሎማሲስ ቢዮታ ኡላራቲስ ቢዮታ ፈገኛ ጅረን ረቲስ ኦጂ ቹቃ ባካን ጅረን ጅሩ አናፍ ሆጂኒ ሙሜ ሚኒስተራ ሞ ጅታ ጅሩ ኩን ኦጂ ሲሪ ዳጀደላላ ለቲ ዲፕሎማሲ ሳኒ ጥየፈኖ ኡላራ ካአኒ ቢየ ከሳ ካአኒ ቢየ ከሰቲ አፉሩ ተኩማ ከነ ዱፎጀተኒ ጅቡቲ ረቲስ ሱዳን ረቲስ ኬንያ ረቲስ ከሱመቱሞ ይደምዶ ተሰበባ ዴኩም ሰውቆ ተለማን ሰደንደርባን ትሮንሳና ኡማ ሚሳና ራቆ አደረከ ሰደንሳና አካይ ከመንጉቹን ኩን ሚልካይና ጉዳዳ ጀዴት ካናኒላሉ ካራበረተም እምቲ ሙሜ ሚኒስቴራ ዶክተር አብይ ካናኖ ጀቻጅሩ ካራበረተም ራ አዳዋንቴፍ
namunni mo yero baaye halbata me sana traditional wante sana kan lalenu ethiopian mo karabata me sana hojjetame miti kanamma hojin milkawu qabu kanaf karabata mitun tain karahara karamba be mekanan hojjechu fi inuma yutu chumtu marbaachi sala etan kan lalalu namunni du sakata kan lalalu jele na ega ka kadimamon doktora girmashetu kasetti ga halid toftan doktora bey itdemen tofta himbara tamdiram toftan birutani wa jechu wogoten digdeme jan darban numbasne sosocho ani bo anergado fe wangari da jedani tikani sanka sani ega kunis bo afrajira umara ojinis yo woli galte ullan sijalate ullaw jin wal simte ya da wal jijirte wanta ko tidemte bo akabe sta udan deesa hal makabata ma jurura ka ditu ga ka furu yechu ega na hal adem sa siyasa ubachu abudan namoni tokko malif wajratani wa hinojetani hojikatamit kan jedo na kaseta da kan jiro egan ga mumichi ministera doktor abiy ahmed bakade manit lamileto kan sanjirani yesuma mo biyota olla ke satti wa miches የሰኒት ዳካኒ ሳንጅራኒ ኤጋን ካዲማማን ዶክተራ ግርማ ሸቱ ቻይና ቤጂንግራ ኢርጋን ቀባ ኢርጋ ካነናፍ ዳወዳ ጀዴራ አምስ ዳወኒ ቶለት ዴብና አሁን ዱ ዴቢ አርጋቻ ድሮቹ እንደንዳ አመት ኮፋ ጋቲ ደምተታ ስራይ ከጀላን ዴቢ አርጋታ ጀራ አዮተውላ ራሲ ከማጅሩ ለማፋ ጋፊ ካብሳውተ ሲያሳብያ ደዳ ጀራኒ ኮታን ካብሶፍና አይቻጅሩ ቢየት ዴቢ አይቻጅሩ ሚዲያ ሌደ በለቴ sadafa to kuma biyara to dochuda inni kunis karamil kaate no beta madra inni kan bramo jidi negde to jidi negde mo ummani undumtu halimi jetanga fa umme fojete kan ofjiru ante halimi jetanu majra tasgebin biyete de biyazra kanaf gafi di negde mo rajalan gafi de biyar gachu kabuda si ante hal lamma rajramu kun guyyota sobbema kan exceptiono jetame yerolallu baye kan namagamachis kan namaja namaja chisu kun dandama chemesitu fufu kaba ummanis mode garu kaba gareni oromia rete jirama fide kun wotubi yare takamil ka office kaba ummata oromo tis ummano oromo sude gersegochu kaba diaspora sude gersegochu kaba dargaguno romos kanowete gafin halkan tokkoti de mundro antef hundu gaye sakabachu kaba kanjeru egan yanni kademama doktora girmash kusnu maturega walu magalet ethiopian fudrat ogansa doktora biya madin agetin shin biyota afrika ratikabdo kusumasmo biyota adunya ratikabdo hala kanan yoitufe abukato Africa tate garfun rat ifatichu dandechi Ethiopia dandechi yadejiru himamat da kanjiru intaliko warra kan mufakkata aye yero yadballa dawto takenya wangechef kore bulisin jeda mufadisse aye dawto takenya du wangkenya kuma tufanitinjira du tanutin darbam dawannan ministera mume Ethiopia Dr. Abiy Ahmed biye kesafi alatti tataj media hawasan ekmas jajamas jam namum sadma sun mod imakanaratti wan qoppe fatis mranga minister mumme Dr. Abiy Ahmed betala hoji galan kas toptan gegge sumaisani umataf ke sumata ejram aso isani guyamu dama sana ke stim Ethiopia badatu fi lamile hunde kitakuno situ umuda fakka hojitan bal inan kasani turanim isakana fit ambaso famo garagaruma umata giddu juru debisani supun dirqama dur sabatan tejram kana umata tidiyatani wangara isani asisu dimanim silas namni tol shaku mukalinin korwa kuma jedamudam halofi tiqi bulte garada babachutu imma hatatma biyakenyaf maludam rakko bato rato furudab jalqaba jigjiga dawani umata oromo fe somale ethiopia giddu tinagenya debisanim ergasanas ambo makale gondar badar hawasa akasuma asosafi baleti umata marisani jirum biyota olla ethiopias jibuti sudani fi kenya dawatani jirum gama branamo qamule hawasa garagara akka dergegota partile dorgomtota fi dureyas marisani Dr. Abiy Ahmed imalli daw annafi mari ministra mumme Dr. Abiy Ahmed hundinu turti ango jatokofi torban toko kesetidam tofta gage suma ministra mumme kana kanke kanke sa toko Dr. Tsaggaya Rarsatim olifi gadi demani ummatan nudaga jidu kan dubbatu isani kan agawnu yijederam Dr. Tsaggayin toftan kun akkaisanu fi sistelle ibse jiram tora Facebook isaratim gazete sa Muhammad Adamu amom tora Peter isaratim
mari parti le dorgomto tawalin taisan dink sifate jiram danga siyasa bal isuf Dr. Abiy Ahmed wada galanirus jede barrese jiram barsisan university ambo sijim tashoman gamaisan daw anna Dr. Abiy Kenya titaisan kek e jiram Matansa Somali Ethiopiam Kali Times Ratamo Dr. Abiy Turti Bati Tokon Hoji Ojetan Tarifame Jram Taulem Kekasta Jaja Wan Barre Famenjrum Batru Dibaba Namom Tora Facebook Isaratim Dr. Abiy Ahmed Ethiopia Kesadi Demani Irga Hasa Gudanim Hasan Isani Kalbina Rakiseje Ebaresem Idowan Daw Atanitim Tiyefana Hasa Isani Kinkame Basun Hawisa Walim Barrese Jram Dr. Abiy Ahmed dawwan afi marisani kesatim turti ministra mumme Ethiopia seran dange sufa kawjetamu dubbatani jirum media biyota ala jiranif biye isani dufani akawjetan amanis jirum bufata doni Djibouti walki tafayademu waligal teragaani debianim sudani fi Kenya tim la mile Ethiopia hita jiran gadi isani jirum timma hita harumsa sudan walin timma magala moyale Kenya walin maritani debianim ega toftan gegesuma Dr. Abiy Ahmed dawwan afi mariti chale bu afi kisara isam kam tokkach alum ummatni amadalum hankina dsi manajrenya magalota oromia kesati mulatu furufa kojetu biron miso magala fi manin oromia dugome jram birichi akata hoji kana milkesun danda murati ogeyif magala damatti lenji kenna jram kalu bakalamu balnan silittima biron misom magalaf manneni oromia ogeyota fi ogganto tanf qajel famaf dambitin bulmata manne motuma ratlenji kenna jram arom sas manne gandaf motuma namote malle ferrafuchun namote maluf kennuf ojino jetame abdechi sakature oggana ityanan biron misom magalaf manneni oromia obojaba dunya ifsenum biro yokeset foye isi mannen motuma manne gandada balate qamota karasira alaqabatani aboti qabenya taani manne motumma ke sette daldalan manne motumma ke sajra cha jiran isa kana ke sabasne qamota hiyeyitan kana ka qamami damto ta dabalate mana motumma kennufi oji gurgudda jal qamne jir inni guddan tiyefanno kenya inni guddan isa kana ittefofsisu ammas justice yokanim haqumma kanje dukan akka oromiya tifilu damanne motumma rat kayon kenya inni guddan yechu Ogisso teste ogganton wantalenjan ojiro chuakak abani simanirun why mannin magala ke icharu waldali manajirenya dabalate lenji kana dalchechu akkamiti waldali manajirenya kana lafakennu dande akkamitin mirgi dalana maada mirgi bu urat dalana maada akkamitin kabajamu danda kanje do kana ratti ogesso ni kenya lenji ga erga fratani bod lenji kana bodammo qajel fama addadatin gare itigafatamu mat nemi lenji fratin bi kusagaten ummatan tajajilu tayajannan karatti gafata ummat demutti demnacho rakuma najrenya fruf motmont ye fannono akko jeta jrumo biro misom magalaf man neni oromia director toma debers neni obobai sair koy manirum umna motumarat undaye motumman wa hunde yero togugutun dandawu halame jeisa dandi banafi de gersango dafi kana kesetimmo umfadanis gamta danis namni gurmaye jabate qusate wa gudachu danda iddo ndemmo bulchisin magala manqusanna low cost house zejedemu kana qusanna ejari provide guju terjer isan kan walin walcina de meme hangate itok rakko manajrenya kana gat kesudaf biro ngenyal kan igu yawjecha challenges of housing sector development motmanna normia manadie suf saganta basi ojeta jratus rawini saga failalam anqinato jira kana proof ndomna no jechon barbach sagatemo gorsan biro misom magala fi manneni oromia Dr. Garrado Dinqobsanirum manneng anda kana sera fi sero hordofani bulchu namamalu fi dabarsu akasumastesimo arta plani hojjetani fi bulchu ragasa kende suratti sarraka gaditti hankana kudatu jerejechu kanaf ammas rakko kanaratti kondomina hojjetame toyi formata argachu qaba AC lafatin buromi somati akasumastesimo namota seran gurmesani toyi saganta kanat fayyadamani toyi ujjetonni motumma akka abba mirga hintane danka kudatu jerejechura kanaf rakko kana kendumina frame toyi rakko manajerenya kun akka woli galati tfurame jurutrenya hawasa poye chudaf motumman ille ujjecha dira ammas kendumina gudda barbada yare jedun qab tajajila gejiba si ata technology haran digrame jira olchu fujcha jira ban
abantai tagiri bo miya dugo mejam abantai ticha ji mi soma technology kunnam tv ode fanno romia olin town ko da fuda totaf magala da matlen ji ken nejira abta musamu bel mole en jatar kemetin injram sektare ge jiba tajlekin wadarbe kandina gdefi nanno le hunde walitiduda kanane sa abantai tagiri jiba romia sektare kanandaran gudusuf technology hara sms yokan ergaga baba hojro olchof hojje chajira kanamilke sufis agency mi soma technology kunnam tv ode fanno romia akasmas abata daftek social walintaun towatot trafika fi ogesu technology kunnam tv ode fanno godinale romia ra dufanef magala damatti lenjiken najira technology haran kun bala trafika yaddo hawa sabiyetti te bifa ammayan herresuf gargara jedan hokkanan abataita gejjeb romia engineer takale umma genanama obeni yosaktan social media yosaktan yotnatetnatna no kenikesat yotnatna mugu yatindo kuni mo bulakin worakin frekin kote bula dargagis kun akata kan barbarmatili kanan duratin totoni polisota fi abataita gejjeb ahunda worakaratu jitani waunda kanandura ujitama wanturen sanan duati nama inambusnu kanjiru muti ikibirati jirecha tajajale kinuna kujirutai kanaf kayyade wani kujumata fi barmatile kanandura tulisani jijim dirkamada kanamales jaran jinar takalen sektara kana kisati ogesa wasa tajajale office tajajale horachun murte sada jaran teknoloji umbarbana nama kakisani barumsa gaumsa kabumbarbana sektaris jijim umbarbana sektor ku jijira mu fumu gamusa ogumma dande ti barbada isa onitumu tiike barbada technology harakana galmangau gain ogesota ict murtesa taw kaniman director agency misoma technology kunnam tv ifanno oromia pomukonin bayenati ogesa qabo anale rakanegam ogesa ajira rakanegam degers den kenno ordofani buyagu yaran system ich kan ogesa ordofamu qabet rakonjira moinjuru alame batalati formata kenotun raigam matoni lenjichas hubanno argane rajaran agency gejiba oromia technology fedekana lalera hubanno wernesi we rattergan argneira akasmas wulcina tani walde gara ka oguma kan ratti wojennu hubanno sarganeira enji gahafi o baka oguma kesuma technology amajiru ratti la faqabate jijira maadda fidu danda wanta jaddu lenji gaha fudanne jira technology haran kun namot adafi safwa wasichabe kanin kanajuta mutonis himamera kanda ocha jirtan oben jidduto ga studio finne sinda barsetan studio finne ra warfin finne wa akamul tanda watu takenya kabajamo studio finfinne ramo odukan snittimu anilen sabagalati rakko misoma wambura magala holata timaddako mi ummata turhiku fi hojiti gallejdan kantiban magala ada difama kantiban magala holata adde gannat bayyana magali chatti dandi fi boon lola hirman na ummatan dabalame hojeta majra tsala baraka gabasa dablata qaba rakko burale misoma magala holata afrofi bulchinsi magalecha oji jarsa dandi daga bocama cirrech afufi bololan kesa ya u birimi no segaltawun ojeta jiram dergagonni dable barnota dadara e famantu waldan gurmani oji dandi kanarattirma chajru dergagonni kun yero erafi gurmobne oji male turre cirra kanargachun gari dagaru cirra ittufafi hunda hamatu kabajidan akka wole galati oji dabeyins magala na kesa nurra kan qabe nawabaitu turre karabul chisa mazagajetin de garse gora mejiru wan guddada akata nuti tergan wagga tero lama se usadi sargachu indendenya amma baratero tokti rema argacha arachu dura walda undu madargata tore nduri durani barakuma lama afsaddeti walda kuda sagaltu gurmae waldan kuda salgan kuni saati ergan takafu datta tore garu barakana chu wi walda barakuma lama gurman fenenu tidakbal ratonni magala holata dubbifnesi dandin kesake samagalicha armadura rakote kujin dandi kana egalamutti gammachu qabu gara furasi amande swargannan miso magalatti chimne ujenna jedan dandin kuni betami unkan nama isi warabichu demun dandaw unkan nama isi ti warabichu demun dandaw amma garo anamma kana tarimbo ekamma kana
ijaan agarree fooyyee kun gammachuu guddaa jira dhugaa waaqayyooti. Isin akkamitti hirmaattu hojii kana keessatti? Hojii kana keessatti amma qinii keenyaa hin hirmaannaa waan qabalee gootiin keenya nu ajajee hin hirmaannaa waan hojjechaa jiranis hin hojjennaa. Misooma irratti namni tokko lama qofa miti misoon bakka jirutti kan fayyadamu. Namni hundiyyuu uummati fayyadamaadha. Fayyadamaa akka ta'u nami kan kakkaasus jiraachuu qaba. Facaatiin bu'uuraalee misoomaa kun iftoomina qabaachuu akka qabus gaafataniiru. Guddina magaalattiifis, guddina misoomaatiifis, guddina naannootiifis, ajjii uummataatiifis baay'eetti barsaadha. Yaa ta'uuti garuu inni hojjetamuu qabu dabareedhaan bilookiidhaan hojjetamuu kan qabu. Bilookii tokkoffaan yeroo hojjetamu bilookii lammaffaan hojjetamuu qabu. Hojii gaggeessan mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Hoolotaa obbo Fiqiree Abarraa gandoota magaalichaa Saddeet keessatti daandii cirrachaa dhakaa bocamaa afur ammoo gandoota afur keessatti hojjetamaa jira. Bo'oon lolaa kiiloomeetirri lama ammoo gandoota sadi keessatti kan hojjetamaa jiru. Maddi baajata hojii kanaa fandii misooma magaalaa mana qopheessaa fi hirmaannaa hawaasaa akka ta'e himan. Hojii dhakaa bocamaa afuu kanarratti waldaalee intarpiraayizii maayikroo fi xixiqqaa afurtu caalbaa simate. Waldaaleen 13 immoo isaan waliin waliigaltee uumuun hojjetu jedhan obbo Fiqireen. Piroojektoonni arfan iddoowwan piroojektii nuti caalbaa simannee irratti kan bahe walduma haaraadha. Yaa ta'uyyuu malee achi alatti garuu waldaaleewwan kanaan dura buleeyyiidha kan jennu kan galan jiru. Isuus kan galan agirmatuma isaa walii wajjin uumne isaan mariisuudhaan kan garaatti finneedha waan ta'eef carraan lamaa sadii isaanii kenname sun jiru. Hojii kana karoora irraa eegallee hanga hojiitti bakka bu'oota magaalaa waliin mari'achuun hojjetama. Wanti beekamtii uummataan ala hojjetamu hin jiraatu jedhan kantiibaan magaalaa Hoolataa aadde Gannat Bayyanam. Rakkoo magaalatti saffisaan hiikuu fi karoora saffisaa baafanii hojiitti gallee carraa hojii isa kattaanee waldaaleen akka hojiitti galan hojjennas jedhan aadde Gannat. Carraa hojiin arganne dhugaadha. Rakkoo bal'aadhas kanaan wal qabatee garuu dirreenii irrattis haa ta'u, diichi irrattis haa ta'u, waldaalee karaa qajeelfamne nu heeyyameen hamma danda'amaa ta'een hirmaachisuudhaaf wanni itti deemamee jira. Dhiheessiin oomisha dheedhii waldaaleen intarpiraayizii maayikroo fi xixiqqaa dhakaa bocame afurratti bobba'an fayyadaman maddi isaa abbootii qabeenyaa irraa bitama. Waldaaleen intarpiraayizii maayikroo fi xixiqqaa dhiheessii kanarratti bobba'uun madda hojii gochuun xiyyeeffannoo argatu qaba. Jiraattonni godina Boranaa ijaarsi kolleejjii fi yuunivarsiitii Boranaa yeroo gabaabaatti ni jalqabama jedhamee waan hin eegalaminii fi akka jalqabu gaafatan. Bulchiinsi godinichaa hojiin piroojektichaa jalqabamuuf haal dureen xumuramee jira jedhee jira. Guyyoo Jiloo dabalata qaba. Barneedhaaf gaaffii misooma hawaasa horsiifate bula godin Boranaa akka ture deebisuuf yuunivarsiitii Boranaatiif kolleejjiin barnoota barsiisota yaaballoo 2009 kennama. Yuunivarsiitiin Boranaa gurraan dhala 2018 afaan bu'uura kaameetiin 2010 baatii ammajii keessa hojiin ijaarsaa akka jalqabamuuf waadaan isa galan. Kolleejjiin barnoota barsiisota yaaballoo ammoo hojiin baruuf barsiisuu jalqabamaa jedhameetiin bulchiinsa isaa filatame 2010 hojiitti galamuuf ture. Piroojektoota akka yuunivarsiitii Boranaa taa'aa afaan bu'uura kaamee yoo gabaabduu keessatti hojiin jalqabamaa jedhan kolleejjiin barnoota barsiisota yaaballoo qabamtee eegeef gaafii jiraattota godin Booranaati. Wanni cufti nuun taamtii jedhamtetti haachi olii mallatteeffamtee dhufte yoo nuun baatu wanni tokkollee wanni taa'an jirti nu maqatti wanni cufti nuuf. Eegachuu jiru yuunivarsiitiin nuu jaranii kolleejjii eegachuu jira kun cufti nuu maaliif ta'an. Kolleejjiin barsiisota hin jaaramte jedhanii makiinaan tokko as dhufee jira. Makiinaan sun immoo hin jaaramaa jedhanii ijoolleen gimeeffattee ijoollee suni gara nama 2002 ga'a. Ijoollee sun gaarii jirta gammaatti hin beekne jechuudha. Piroojektoonni sun yeroo jedhametti jalqabamuu dhabuun isaa hoomanneetiin jirra jedhan dargaggootilleen. Bara 2010 ammoo hojiin isaa hin eegalamaa jedhamee waatan galama. Haala waatan galameen irratti ammoo wanni dhakaan bu'uuraa haa ta'u malee wanni jalqabamee kan jedhamu tokkollee hin jiru. Kanaafi waan kana maaf hin eegalamii waan jedhan irratti komii qabna. Yuunivarsiitiin kun waggaa dabre dhakaan bu'uuraa kaa'amee jira. Akka ammaa nuun jalqabame. Maaliif jaalli nuun qabamini waan dhugaafi hedduu qaba. Maaliin naani nu dhaqqabu baatullee barataa nu dudduuba abboleeyyaan keenya akka nu dhaqqab barbaadne. Kun hawaasa godinichaa bulchaa godin Booranaa Abilimaa yeroo gaafannaan yuunivarsiitii walqabatee gaafiin ka'aa ture jira. Yeroo ammaa hojii ijaarsisaa jalqabamuuf haal duree xumurreetiin nuus sadarkaa godinaatti ramaddi namoota dursa barbaachisu hunda xumurreetiin naannoof dabarsinee jira. Naannoo fi ministeeri barnootaa waan hafan hojiitti galamuuf qabannee jedha bulchaan godinichaa. Kan irratti wanni uummati keenya hubachuu qabu yuunivarsiitiin Booranaa. Ijaaramuuf mootummaan eeyyame dhakaa bu'uuraa kaa'ee jira. Dizaayinii piroojektii kanaa yuunivarsiitii kanaa qorataniitiin xumuranii jirani. Piroojektiin kunniin akka hojii galu namootaan qaxaramuu qaban, namootaan muudamuu qaban ministeerii barnootaa yuunivarsiitii akkaataa hojjechiisaa jiru. Kanas hojjechiisa
kun murame kontraktori dhimma kan hojjetu addaan baa jiran jechuun illeen kan irratti yaada kennine naannoo kennaa fi ministerii barnoota waliin ta'e kana xumuraa jira. Malee yuunivarsiitiin affeedhani afuun danda'u jalaja. Kolleejii barnoota barsiisota yaaballoo faan ammoo baran jalqabamuuf ture dogongor uumame waan dabareef bara kana konkolaataa dabalatee meeshaa nuun digira barittaan jechuun bara 2021 hojiin baruuf barsiisuu jalqabamaa jedha bulchaan godinicha Abdiliman Ayroo. Meeshaan guutumatti galee jira jechuun meeshaan hojii baruu barsiisuuf barbaachisu manii duraan qophaa'e waan jiruuf yeroof masuun keessatti baruu barsiisuun kolleejii barsiisota yaaballoo waan jalqabu achi galamee jira. Amma kaafuu mindaa bara kanaa 2011 qabanii hojjeta qaxaranii baruu barsiisuu 2011 jalqabuu qofaatti hafa. Malee kolleejii nafeeka jedhani. Kolleejii namni dogongoraadhaan garuu kolleejii 2010 hojiitti galuuf qophaa'e jidduutti rakkoo eeggaluun isa beekamaadha. Rakkoon sun laalamee akka sirraa mootummaa naannoo Oromiyaa fudhatee sirreessa jira. Kanaaf rakkoon kunis hiikama. Istuudiyoo Finfinnee irraa oduuwwan galgala kanaaf qabanne xumurree jirra. Kanaaf immoo Adaamaa irraa Siisaayitti Fufaa gama kootiin nagaan bula. Istuudiyoo Finfinnee irraa Leensaan Galatoomeechaa, istuudiyoo Adaamaatti irraa oduu biyya alaa biratti hafin isinitti hima. Pirezidaantiin USA Doonaald Tiraamp biyyi isaanii waliigaltee niikuleera Iraan keessaa akka baatu murteessanii jiru. Qoqqophii dinagdee hamaa akka biyyattii irraa kaanis beeksisanii jiru. Gabaasa maddeen garaagaraa Yohaannis Bantii immoo akka ta'utti qindeesseera. Hooggantoonni biyyoota dhihaa Pirezidaant Tiraamp akka waliigaltee niikuleera Iraan kan bara 2015 mallatteeffame keessaa hin baaneef Mr. Tiraampiin amansiisuuf garasitti imalanis imalli isaanii kan akkasumaanii ta'eera. Pirezidaant Tiraamp kan waan jedhan raawwachuuf duubatti hin deebine wayita duula na filadhaa taasisaa turanitti yoo injifadhe Yuunaayitid Isteetsiin waliigaltee niikuleeraa keessaa nan baasa akkuma jedhan Tiraamp murtii isaanii kaleessaatiin waadaa isaanii qabatamaatti jijjiiruu mirkaneessaniiru. Tiraamp waliigalticha ilaalchisee murtoo biyya isaanii wayita miidiyaaf ibsanitti Yuunaayitid Isteets ammaan booda qaama waliigaltichaan ala taateetti jedhan. Sababni isaas jedhu Tiraamp irraaleela lammiilee Ameerikaa fi michuuwwan ishee irratti xiyyeeffate. Hedduu qaqqabsiisaa turteetti jedhan. Hundaa ol immoo gareewwan shororkeessitootaa hedduu ispoonsora ta'uun deeggaraa jiraachuu dubbatu. The Iranian regime is the leading state sponsor of terror. It exports dangerous missiles. Mootummaan Iraan biyya adda durummaan garee shororkeessitootaa ispoonsora gochaa jiruudha. Misaa'ila miidhamaa geessanis al-ergiitti jira. Biyyoota baha giddu galeessaas goolu irratti argama. Warra hojii shororkeessummaa raawwatan kanneen akka Hezbollah, Hamas, Taalibaan fi Al-Qaayidaas deeggaraa jira. Iraan waggootaaf imbaasii Ameerikaa fi dhaabbilee waraana Ameerikaa boombiin haleelaa turte. Kanaanis lammiilee Ameerikaa hedduu kan ajjeeste yoo ta'u, heddumoo ukkaamsiteetti. Hanga kunuunni raawwatu mootummaan Iraan tarkaanfii tokkollee fudhanne. Yuunaayitid Isteets waliigalticha keessaa of baasuun ishees dhimma niikuleeraa Iraaniif yaaddoo guddaa ta'utu himame. Iraan niikuleerii gabbisuu fi garee shororkeessitootaa deeggaruu hin dhabdu taanaan qoqqobbii diinagdee hamaa kan irra ka'an ta'uu Tiraamp beeksisaniiru. In a few moments I will sign a presidential memorandum to begin reinstating US nuclear sanctions on the Iranian regime. We will be instituting the highest level of economic sanction. United States waliigaltee niikuleeraa Iraan keessa baatetti yeroo muraasa keessattis qoqqobbii dinagdee olaanaa Iraan irra keenya. Biyya waliigaltee niikuleeraa Iraan deeggartus akkasuma. Murtichi lammiilee nagaa Iraan miidhuuf osoo hin taane jedhan Tiraamp mootummaa abbaa irra Iraan qofarratti kan xiyyeeffate ta'uus himan. Biyyi isaanii lammiilee Iraan bira kan dhaabbatu ta'uus ibsaniiru. Pirezidaantiin Iraan hasarroo aaniin ibsa kennaniin dhaabbileen indaastirii atoomaawaa sirriitti qophaa'uu akka qaban ajaja dabarsaniiru. Kun immoo yoo haleellaan nurratti aggaamame ofirraa qolachuuf nu dandeessisa. Kun ta'uu baannaan immoo daangaa tokko malee indaastiroota keenya akka gabbifnu nu taasisa jedhan. Yuunaayitid Isteets waliigalticha keessaa baatus biyyi isaa waliigaltee niikuleeraa Joint Comprehensive Plan of Action keessa akka turtu ruhaaniin himaniiru. From this moment on, the nuclear agreement is between Iran and 5 other countries. Ammarraa eegalee waliigaltee niikuleeraa Iraanii fi biyyoota biroo shan gidduutti amma shan eda'uu tokko keessaa tokko hir'ateera. Kanaanis murtoo biyyoota shanii qofa eegna. Oduu wasaa kanaaf jenna akka waliigalaatti goloobeen jira. Qophiileen OBN itti fufuu oduu tana waan daawwattaniif haraa bula.